Ante fi akka deemne sagalee sii taanuu fi bar. Mana Habibaatti moo mana Mubaarakitti moo mana Wallahi sagalee obse waan takka sadaatin ila maqaa kan ko suutuma shuuf godhiiti kottuuti keessa natti madwana sagalee sii taa deemuuzni keessi teera in sadaatin siin jedhe natti. Naaf ta'eera. Ayyee bakka. Yoo dabalan argames rakkoon qabu miti kalaas rakkoon qabu waan gaafanfatuudha ergu dabalee siifan erga siifisi ati ummata kana hin dhaga'ini ummanni kuni mataa nama nyaataa beekaa jechuudha. Intini siin jedhu sobanii rabbashaa jiru sammuu galcheeffatu wallahi beekaa cinqii si badaa nama cinqa dhugaa dubbachuu inuma sodaatte malee jedha arti gudoo Samiraan. Wallahi Samiraan danda'u. in sodaatte obse in sodaatte ati in sodaatte sodaa qabdaa bilbilaan jalaan siinaasaa. Lucky. Eshi assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mucammi damtuudha baay'ee miidhamtuudha. Tokkoffaa isaatiin darbaadha. Saatii kana baatee utuu wayi rakkoodha. Saatii 5 Itoophiyaadha. Lammaffaa waamichifati haa mucaa miti anaana cinqaara bakka hin jirutti. Kana hubadhu. Gaafadhe bar si cinqaa jira waamichicheen naan lakki waa tokko rakkoo qabu maqaa kootii naa waamtu jette malee muca yoo sodaa qabaatte garuu akkam goona sammuu keessaa naasufsiisnu laata jalaan. Lucky sodaan. Maal jettee obsee? Sodaataan jiru. Dhugaa moo? Dhugaa. Abshir ati kamiifuu abshir nutu siif jirra nuti wanti fedhe yoo ta'e siif jirra sodaatin. Galatooma. Amiin. An tokko hin sodaatini garuu hedduu yaaddofneetu waa'ee hirma kennu yaachiseen naan si gaafanne ergaatii nagaa qabaattee ganama irri barraa kanatti kaatu saatii 5 Itoophiyaatti ta'ee nyaata qursimsaa irraatii nyaata harta yoo ta'e damoozni keessatti hin irranne hojiin sittiin baay'atu yoo ta'e rakkoo miti gaba waamichatti immoo obsi gaa madaamii iyyuu nuti waamee qabsina abashaan immoo akkasuma gaa abashaan gaafa. Callisinee kunoo tiktokiin kiyya sirriitti ilaalee footoo kaafadhu kunoo siiduunaan isin jirti. Saatii irriba keetis irribnis sirraachuu qabaafatu amma saatii kana taa'uu hin qabdu mucaan namaa rafuu qabdi. Amma saa kana teessee irra biftu naarraa kunoo. Maaliif haga saatii kanaa teessa lubbuu sirraffistu moo? Lucky ani zimuun jedhee misuma shinaa sottu kana sagalee numti keessan namararraan hin zimee dheetaa. Oh, okay. Akkamitti kunoo ni iyyite sagaleedhaan jeeyti mucaa. Okay. Akkas taanaan bakka waa tokko rakkoon qabu nuti nageenya keetiif yaanneetu akkuma siin jenne wanni jiru jira taanaan nu beessisii sagalee siif taananu. Ishi? Damooza kan kee akkuma Samiraan jette jechuudha ji'arra darbinaan qaxxitaa jechuudha nuun haasa'i. Nutu jechuudha funyaan si qabeerra hirkaasii fuudha. Kunoo dhaqaa dhaqxee ijoolleen as zabamtee wallaahi as jalaa gubataa jiru bar maancharaa gubataa jira bar jazaa rabbi namaa kabbala fatee haatis bor. Tokkoffaa damoozi kee guyyaa tokkorra yoo darbe lammaffaa birrii tokko yoo hidhate qarshii tokko yoo hidhate akka gaafa walii galtanurraa. Isii kana maana sitti dhaammannaa wanta biraa immoo danda'e kaasilas danda'amu malee keessaan ba'amu bakka guddaan ga'amu. Bar Zahira dhiisii manaama keessa iyyuu obsee jechuun dhiistu barraftee wallaahi. Way maa sammuu dhaqaa dhaqee adada mana kana jooyin godhuun si masiin obsee jettu achumaan fiigee kutaan. Maali isii miti nuyyuu akka nu jennu nu godha artii barshi. Anoo amma yoo siin obsee hin jenne natti tolu. Jarri obsee jedhu jarri garuu jechuudha warri as jala jirtan jechuudha hundi keessan. Warri fatu obsee waamimee warri jettan jechuudha wallaahi adabadhaa isinis warri koomentii mataan keessan nagaa mitiiti. Fatu obsee waamimee jedhu barsaamuu dhufanii. Inna obsee jirti.
Obseen eessa deemtee dubar? Obsee waami meedhu achumaan fati yaada obsee jetti. Hawwinnat. Salaamu alaikum, kam jirtu? Jirra waalaikum assalaam akkamati? Nagaadha. Nagaadha wallahi alhamdulillah. Ani dibaddeeti. Maa obsee qorataa jirra. Yoo fati aan baddaltee jiraatte inni. Gaafa daarta. Qorataa. Cinqamnee barri. Nageenya siitii yaannee bar haala amma jiru kanaan jechuudha mucaanii waamichumaan huqqatte. Obsee fidi ilaali amma obsee fidi. Nu gubdee barfatu. Laa fuudhuma sii qofaati kaameeraa diqqootti hin qabin ishifatu. Kanuma qofarraa eeggadhu waan biraa waan takka rakkoo hin qabu waamicha wajjiniin kolfaa qabadha. Isiinuu dhakkii nama firiidhaan beesisti. Waanuma qabuma kan keetti tollaan teessee dhaggeeffatti malee rafuuyyuu hin dandeessi hojiin qabdu sa'aatii kana booda. Garuu dogoggortee asirratti hin agarsiisin. Ishii obsee laayivii irratti mul'atin ishii uummanni budaan kun jechuudha siin tolu. Manu badaan irraa eegamiti maasirraan eegu. Garuu argeera dhiifama naa godhaa malee. Akka tasaa argite akka diqqootti wallaahi. Ati yoo argites rakkoo hin qabu. Manni argee gaggabaadhaa barsamuu fidii. Chaachaa fidii. Ala nammoo chaachaatti dabartanii gadee malabbaa keetti si haa godhu chaachaan. Na wajjin jaallattee chaachaa. Bakka kanatti keessa hin jiru. Mubaara mucaan obsa qabdii maqumti siituu obseedha. Maqaa kontiniitu baasaa baran simin malaaka yaawwata jedhanii jirri keenya. Maqaa koo silma ilaalanii obsa qabayattii ta'uu si arginaanii obsee jedhanii moggaasanii fi ammallee rabba obsa kennuuf. Ayiwaa garuu wanti bareedduu ta'e wallaahi fatu wanti bareedduu ta'e miila olirra kaa'attee teessee waamaan ooltu. Wajjinumaanii. Wajjinumaaniyyuu deddeemuu kana dasna jette beeyta. Dhaqaadhatte kunaanuu alzaftu. Nan hojjedhaan wallaahi. Bunna sofiifan dhaabbadhaan. Barri isa kana anuu hawwaan jiraatuun dhufee jedhe. Sammuu maaliif galuu oolte ati? Biyya moo? Biyyatti hin deessu? Lakkee. Wallaahi tun si ta'e jechuudha ji'a sadii fudhadhee boqonnaa dhaqee maazarii birattan jechuudha. Arrasamee deebi'a. Wallaahi. Garuu akkas ture akkasii nuyyuu akkasii aadaa turre garuu utuun beekin guyyaan na jalaa deeme. Wallaahi sammuu baabaas qobaa deesse achi baabaa biyyaansa aniyyuu jiraayyuu. Ijoolleen illee jiru ijoollee hiriyoonni kan kee waggaa dheeraa wajjin jiraattee jiru akkuma maatiitiin garuu immoo isa kana immoo ijoolleen haaraadha mumkin namni namaa dhimmamee nama jala da'uun hin beektaa sammuu fatanaadha. Amma zarii biratti deessadhee yaadaa ture wallaahi siitis silaa boqonnaa guddaa sirriitti xagganamtee sirriitti arrasamtee ila nama biraa taatee jabaattee deebita turte silaa hin kiifamta isa kan baabaayyuu walitti. An akkasii yaadaa ture wallaahi. Ana soo akka keetti firiidamii qabaadhee galanii deebi'uun hin danda'ama ta'e. Dhaqee dubbalaa koo biratti daamanii wallaahi biyya ormaatti hin dawlami. An akkasii yaadaa ture sammuu wallaahi qalbii kootiin hin galti amma naama rabbisiidhaa ta'e jedhaan ture. Amma maanni beektaa akkasitti dhugaadha yaadaan turaniyyuu taane garuu wantichi maanni beektaa yoo amma kaatee galtee fakkeenyaaf maatii biratti yoo deesse ijoolleen qilleensa lama barsiisuun hin jabaata beektaa baabaa irratti hin jiilee. Baabaa amma fakkeenyaaf. Tinii jedhee rabba shamee Itoophiyaa yeroo galu. Baabaa amma achitti dhalate fuudhee hin galee miti yeroo galu qilleensa baruudhaaf hanguma achi ture sanayyuu qilleensa baruuf badaatti ulfaataa ture. Achi keemma ammas immoo fuudhee yeroo deebi'u ammoo dhufee immoo qilleensa asii baruun ammoo rakkoodha beektaa. Yaa antiniidha. Rakkisaadha garuu ijoolleen qilleensa intinii jedhamuun jeeqamuun garuu immoo daa'imummaadhaan yoo ta'e samu aga ji'a lamaa manaaminii ta'ee sana booda immoo gaafa fudhattee dhufte bakka qilleensuma tokko baran jechuudha bara lamatti hin ta'u. Maaliif araasiidha waan ta'eef. Bakka silaayyuu yeroo darbeera amma atuun duraan siin mari'adhee jiraadha wallaahi. Ani garuu yaaduma keettuu akkas goota hidhee yaadaa ture. Laa yaadeen ture garuu natti hin tolle. Tun beekin guyyaan
fagaate hin beekta ka guyyaa yeroo xiqqoo achi siqee jedhe intiniin hin danda'amu beekta. yaa ተንቀሳቀሱን ሆኖ ልፋታ ያ Chacha maal si dhabu qoy. Amma moo chacha dha? Chacha jaako jara dhiisati si aarsuu fi manni kun amma obsee irraa buunaan immoo obsee biratti gaafannee rakkoon tokko hin jiru jettee naan obsee nama gara chaachaatiin sitti deebi'anii dhiisee jedhanu. Chaachaan kan hin ala tokko chacha dha ala tokko obsee dabar guyyaa guutu chacha fidi chacha koo abbaa manaa koo chacha. Maasluma chaachaan kan biyyaati miti hima kan dhuunfaati himaa chaachaan. No kan nama kana hundamoo auzu billahi kottaa galaa dhungatamaa kan deemee dhufu. Tuwaati galchitee maal inni satteetu dabareetu galchitee fi inni sunni. Wallaahi dhiisan wallaahi dhiisan. Innaa sammuu akkamii gaa qophiin bannaatish wayneetuun si bira jiraadhe osoo biyya kana antinii wayii gadhiifamee ture beektaa sammuu viizaadhaan akka duriitti inni nuti iqaamaadhaan jiraannu sun hafee iqaama bicaadhaan jiraannu hafeeyyuu akka aayidii Dubaay argitee UN mootummaa jalatti nu deebistee mootummaan immoo aayidiidhaan jiraattu jedhee aayidiin sun immoo Deebitanii bakka deebitanii deebineerra garuu ammallee hojiirra oolle gaa tuunni hojiirra oolee moo warabbal kaabaa silaa dhufeen si bira taa'ee deebi'a. Wallaahi silaa yeroo itti deessu kana keessa jechuudha. Dhufee jechuudha si biratti argame tan hin deebi'a silaa wallaahi. Intiniidha garuu ammallee hojiirra oolle aayidiidhaan biyya feetee deemtee deebi'uu hin dandeessa jedhanii Itoophiyaadhaan ala. akkas jedhamaa ture. Yaa garuu hojiirra oolle gaa seerichi. Amma garuu ammalaa bicaan kan koo qaxaroon kan koo ji'a 8ffaadha gaafa bicaa kan koo qayyaruu deemu aayidiin fudha malee bicaan fudhu. Hafee bakka. Hafeera aayidiidhaan. Wayyoo. Dhugaadhuma ta'e wanti jedhame. Maa mootummaa jalatti nu deebistee barkalaas inni muca akka durii miti barkalaas. Yaani kan keezii keenya naalu mootummaadha. Laa ta'u tasa dhabuu wayyuu baga fuuchuun ta'ini tasa simirkaa fuuchuutu ta'e rakkoodha beektaa. Akka Keeniyaa ta'edhani Keeniyaa mootummaatu laaleedhani keezii jira. Biluufaa bitachuu hin danda'amadhani Keeniyaan arginee maadhaqanii ji'a 3 faa buluu bitatu bar. Akka sana ta'e. Wallaahi rabbi Bakka waa'ee hidhanii galchinu. Bakka ati rabbii editati yoo waa'ee obseef chaachaasaa malee siin ta'u qoyal tokko walii yaadnee. Obsee na sukkuun keessaa walii dawwalaa deemati himuudha. Obsee na sukkuu meetta achi garagalte. Sammuu nama gadi waara. Namatu gadi bu'aa jira. Achi waan obsee achi. Wallaahi dandeesseetti teeris taate. No miti wallaahi. Inaartuu jattii qoy inaartuu fatu. Obsee na sukkuutu. Yeroo takkanatti faan aartuu siin. Ma arti ma. Aamin bint Islaam. Obboleettii si hangafa bara. Miila kee nutti agarsiisifatu. Hundi keessan warri sammuu jaallattan rabbii nagaan si haa hiikuu jedha du'aa'ee kadhaaf ishee. Samootis du'aa'ee nuu kadhuu ulfaa fi rabbiin gidduu girdoon hin jiru jedhanii du'aa'een ulfaa maqbuula. Du'aa'ee nuu kadhu. Ishee isiniin kadda inshaallah. Rabbiin immoo lakkuu sifa kennu jedhi du'aa'ee naa kadhu. Lakkuu. Lakkuun fee hawwaara. Wallaahi dhime. Wallaahi. Rabbi siifa kennu wallaahi waan hawwite rabbi siifa kennu. Amiin. Rabbiif amma mimaa hawwu garuu bareedduu goota silaa hawwite amma guddaa hawwuu wayya. Lakkuu eega wallaahi lakkuu rabbi silaa naa kenne sammuu akka hin gammadu lakkuu hedduun jaalladha. Anuu akkasiin jaalladha bara. Mantaa እኮ ደስ ይላል ፈቱ mantaa ሁለት በተለይ ወላሂ በተለይ አንድ ወንድ አንድ ሴት ቢሆንልኝ ደስ ይለኛል። ወይ ማሻአላ ዋኔ ወላሂ ረቢ ስኒፈ ከን አሜን ሀቢብቴ lakkoo guddisuu isaan sodaadhaan immoo dhugaa dubbachuuf wantin kolfeefis kanaafan waan biraa miti dingata. Yaa dhugaadha bara gizee garuu immoo gizee lama dadhabuu irra gizuma tokko dadhabuu wayya guddisattiittis silaa tokko sin nama cinqiti. Koo eessa jira? Walitti kaa jechuudha wallaahi dacheen jechuudha laa dachee nyaachuudha. Mana sappoorti godhaara waan isin nyaattu. Chaachaan koo eessa jira yennaan samu koomantiin laaltu ati.
mana akkoo keetii deemee garaacha guutaadhaan jee sila garaacha namaa guuta miti inni tiktook irra sadaqa kenna bar abbaan mana kootii abtaa madal dhugaadha aftaame. amaatii keetii faa garaacha guutaa jira. Keessaa nu baasi kaati. Obsee sirriitti na sukkuumila. Inni akkam namatti tola harki kee. Wallaahi namatti tola harki kee badabbitti na sukkuume. Wallaahi rakkanne. Rakkanne barsi hojje. Wallaahi akkam namatti tola harki kee obsee. Aamin galatoomaa wallaahi warri du'aayinaa go'anaaf kadhata harkan. Fatuun silaayyuu jechuudha wallaahi warabbal kaabajoo yeroo na bira dhuftes mataa koo kana na qaqqabime itti beeytu. Silaayyuu silaa. Mamooka. Sabuun dhufa yookiin si bira ka'ee feensi arrasa. Tu maal fakkaatanii na raggaxanii ganama. Eenyu siin jedhe? Maaliif narra deemaa bultanii waan isin dhageenye seetaa gubbaarraa isin nagaan ture. Maal gubbaarraa yuuzarii jirtu? Maaliif na raggaxaa bultani? Nu yoom si raggadnaan abbaa manaa si raggadnaan gurree sirraa takalakkallee. Asuun immoo si raggaxaa turte Israa'el manaamin jettee kun gurree sitti mata. Eenyu? Asuun si raggaxaa oolte. Eessatti? Israa'el manaamin Somaalilaandii bira deemee deebisuudha cinqamee tiraan dhufuu dinnaan jalaa maqee jette. Gadee maal jettee hoo anan nama tuqe. Asuna raggaxaa oolte. Naamichi gurree barreessee tume. Asuna raggaxaa turtanii? Faatuutu akkas jee. Aswani warri. Gurree maal ta'e gurree ragaadha. Faatuutu Israa'el Niizerlaandii Somaalilaandii keessatti alaabaa ol birbirsiitee tiraampechii qunnaanii bilisoomuu diddee jettee. Yaa Habibti ani fati walin raggaxu nu laasu nu lammanuu siistemni tufeera waan ta'eef wal qixaa. Puutiinis siistemni tufuu fedhani bara. Huutiin aqlii qabdi dhiisiti jala. Puutiin daftee miliqata keessanii homciisee rukutame. Huutii sistamni galee fi jira. Yaa gurree. Oromoo yaaddee? Marsii godhanii uma birrisii. Sii wallaahi yaadne warabbal kaabafatu ummaaf yaadde. Rabbii rasuulii adii boqonnaan. Deemaa turanii. Wallaahi jedhi gurree narra deemaa turani miti ish. Raggaxna shi gurree mana nuun bada. Wallaahi irra deemna. Fatiha wallaahi obseen Oromoo yaadne. Oromoo sin beektu dhiisim cabti. Oromoo yaaddeet Oromoon tokko dhiiseete moo tokkos. Wayne gurree wayne ilman du'e dhiigaa jaratni kun samoona ganama iyyuu garaanna dhukkubee jechuudhaatii fi Fatihaanii yuuzarra deemaa turtanii ana garuu lakkii na faarsitanii malee narra hin deemne. Bakka ta'e wayitti qofaa kana gootu. Kolfee garaanna dhukkubee. Wallaahi garaanna dhukkubee wallaahi. Deekaa takki si godhaa ture. Sheeriin sitti godhee baraan guddichaan. Ani macha baay'ee zarii dhufe kaa. Waanin jedhe dhageesseetta siiduunaanii gubbaarraan naa barreessaarti dhufuu jettee hin jedhe bara. Isan nageenyaan. Gurree Dhaqeen gurreetti kolfa jedheetanii dogoggoraan yuuzaritti kolfee barii misenjeraan. Itti muddu jedhee gurreen tan kolfa jedhee. Wallaahi laazim. Aaree. Isa iyyuu immoo kolfeen naan cincallisu seetaa ilaalee. Gurreetti kolfa jedhee dogoggoraan. Kolfa jedhee wallaahi dogoggoraan kolfa kaa'ee yeroo dallaalu booddee ilaalee bara. Yeroo dallaalu edaa nama biraatiin ta'e yoomiin kolfeedhee yeroo yaadadhu lakkaa isattan kolfee waynee jedhee. Achumaan aariidhaan dhufee raggaxe siin immoo miila sirratti erge. Gurree naa baallaa. Noo siiduu naa beektifatilin siiduu beektifachi. Immoo maamul cabsaa tuuta. Yaanis gizeedhaan irra faadha bakka. Jumaa hedaalloo taane.
Deemi haasa'in abbaa mana keetiin barbaadde bakka maaliif fedha maannaa fidda oman fedhu deemure deemi haasa'in abbaa mana keetiin deemi lubboonis namba narrafaan wallahi matanya ተፈለኩ ነው በጣም ወደን እያመመኝ ነው deemi jaalallee keetiin janajjaniin ammoo yoo barbaaddes ibsite video haasa'u yoo barbaaddes ibsi garuu gisee ciistummoo dhaamsi barri check godhime ula check godhe ulaalali mee cufamuuf dhiisuu isaa guddaa kan kushiinaa cufishi ulaa kushiinaa fi maabraatii qoy barriin cufadhaanis ወጣለሁ ደኛ ትፈልጋለሁ ብርሌ ከነቃ አይሆንም ዕቃ ፈትዬ ፍቅር እናት ናት እኮ ማመሰለቻችሁ አሱ ኦሮሞ ዲምቱ በሬሳ በቃ አሱ ቻው ጋይስ ኦሮሞ ኮ ገለቶማ እሺ ኦሮሞ ኮ ገለቶማ ኡልፋዳ እሺ ሲኒን ጃለዳ ሲኒን ከበጃ ቻው ቻው በቃ ዲምቱ ባይ አድርጉልኝ ምናምን እሺ ለካ ነህ ሳምሪ ታውቂያታለሽ? ላስተዋውቅሽ ጌመር እንደውም ጌመር አላስተዋውቅሽማ ገና ብዙም ሰው አታውቂም። ጌመር ምን አብሮሽ የሚገባው እሺ ማሪ ሳምሪ ትባላለች። በጣም የቆየች ጌመር ነች። ሺዝ ኤርትራ ፎሎ አድርጊያት። ሳምሪ ፎሎ አድርጊያት። ይወላላ እንዴ ፎሎ እንደደረገልን ጃኒ የምን ነው እኔማ ላስተዋውቃት እኮ ነው ያስገባው። የኔ እናት ምስኪን ጌም እንድትጫወቱ ብዬ ነው። ሃይ ሳምሪ ሃይ ጆይ እንዴት ነሽ? ሃይ ጃኒ አለው እንዴት ነሽ ሳምሪ? አለሁልሽ እንዴት ናችሁ? ደህና ነኝ። ነገር ኖ አልጫወትም ገና። አንቺን እናስገባሽ ብለን ነው። እንጫወት ለሶስት ወይስ ለአራት እንጫወት? ገና አሁን የገባሁት አይ ዶንት ኖ ኢፍ አይ ሃቭ ስሞክ ግን እሞክራቸዋለሁ። አሁን ገና ነው የገባሁት። አይ ሚን በምንድን ነው የምንጫወተው? በቤቢሊዮን እኮ አይደለም፣ ጀስት ኖርማል ጌም ነው የምንጫወተው። እሺ ይቻላል። ሜላኒ እንዴት ነሽ? ሜላኒ እንዴት ነሽ? ሳምሪ ሃይ ሜላኒ ሃይ ሜላኒ እንዴት ነሽ? አለን ታወቃላችሁ ከሜላኒ ጋርም ላላ እኔ አውቃታለሁ። እኔም አውቃታለሁ። እንደዚህ ተገጣጥመን አናውቅም ነው እንጂ። አዎ እኔ ደግሞ ላገጣጥማችሁ ነው የገባሁት። ፎሎ ተደራረቡ። ከዛ ሌላ ጊዜ ጌም ትጫወታላችሁ ማለት ነው። ፐርፌክት። አሁን እንጫወት። እሺ ጌም እናድርገው ወይስ የግል ዘደሽ እንዳላችሁ በምን እንጫወት? በኖርማል በራሳችን። ይሄ የመጀመሪያ ጌም ነው የሚሆነው። ሁለተኛ መትረፍ አንደኛ ስንት ነው? 5000 ሁለተኛ ምን ሜላኒ በቅጣት ልትይ ባይሆን አሁን ጋር መግባቴ እኔ የእናንተ ቅጣት ብሎኛል። እኔ ችግር የለብኝም ታውቂያለሽ። ሜላኒ ግን እነሱን እናጫውታቸው ዝም ብለን ምን እናድርገው? ኧረ ቆይ በእናታችሁ ማን ነው እነሱ ካቴጎሪ ላይ የገባው? ቆይ ዝም በይ እና ተጫዎች ላላ ቱ ተጫዎች አንቺ ተጫዎች። እሺ ሶስታችን እንጫወት ችግር የለውም ማለት እንጫወት። ላላማ አሁን የላትም አሁን ተጀምሯል እኮ ጃኒ የጌም እኮ ተጀምሯል እኮ እዚሁ እንጫወትኛው። ኢትስ ኦኬ ተራሽ ሚሚ እኔ አልገባኝም። ትሪፕል ጋር እራስሽ ነሽ እኮ እንትን እያልሻለሽው አዲስዬ እኔ እናት ትሪፕል ነው ፈርስት ጊፍት ማንን እንትን ለማለት ነው ስትይ ነዋ። በቤቢሊዮን ጋይስ ታፕ ዘ ስክሪን ሁላችሁም ታፕ ዘ ኤቭሪዋን ጋር ታፕ ሁላችሁም ታፕ I didn't understand that one, y'all. God damn. Anyway, tap the screen, guys. ታፕ ዘ ስክሪን ሁላችሁም ጋይስ። Okay, guys. ይሄ ሁላችሁም የመጀመሪያ አንድ ላይ ጌማችን tap the ፍራግመንት ላይ ብቻ ፎከስ እናድርግ። እዱዚ ብሌንዬ እኔ እናት ጋይስ ትሪፕል እንጠቀምሽ
ታብ ደ ስክሪን ሺ ሁላችሁ አንድ የሚመጣው ትሪፕል ነው። ስሙ ልንገራችሁ ጋይስ፣ ሜምበር ያልሆናችሁ ፕሊዝ ቢ ሜምበር። ሜምበራችሁ የጠፋ ሜምበራችሁን አዲሱ ሁላችሁም ታብ ደ ስክሪን። እሺ ጋይስ 30 አንድ ዶናት። እሺ አንድ ዶናት ጋይስ፣ አንድ ዶናት ያለው ሰው ዳኒ በጣም ሞዴሬተር ይገባል። አንድ ዶናት ጋይስ፣ አንድ ዶናት ያለው ሰው ኦኬ ተተዘበ ቴንክ ዩ ማዚዬ፣ ቴንክ ዩ ሶ ማች ዳኒ። ከዚህ ጀምሮ ሞዴሬተራችን ትሪፕል ነው። ሄዱበት ያላችሁን ትሪፕል ጋይስ፣ ሁላችሁም ያላችሁን ትሪፕል ነው ጋይስ። ትሪፕል ጋይስ፣ ቲምወርክ እሺ፣ ትሪፕል ጋይስ Triple teamwork. Guys, let's see. Triple teamwork. Guys, triple. Thank you so much. Triple no guys. Tagagazu. Triple no. Triple no guys. Tagagazu. Guys, triple. Yeah, thank you. Thank you so much, guys. Hiya, thank you so much. Thank you, fam. አያየኔ ቆንጆ በጣም ነው የማመሰግነው።